misooma lukkuu babal'isuun bu'aan itti fufiinsa qabu irraa akka argamuuf aanaa bilisootti cuucii guyyaa tokko hanga ji'a sadii qonnaan bultootaaf raabsuun bu'aa qabeessa akka ta'an taasifamaa jira. Obbo Guddisaa Maraaraa fi Obbo Dambalaa Shabbaba aanaa bilisootti hojii horsiisa lukkuu irratti hojjechaa kan jiranii fi kanarraayyis bu'aa qabeessa ta'a. Hojii lukkuu kanarratti bobba'uu keenyaan amma bu'aa guddaa arganna. Guyyaa tokkotti gara birri 500 arganna. Egaa ji'atti gara 15,000 argama. Nyaacha isaaniis finfinneedha sila finnu. Nyaacha isaanii irraa oonyu jennee bu'aan argama amma 10,000 argama. Hojii horsiisa lukkuu bu'aa qabeessa ta'us hojiin isaa hubannoo kan gaafatuu fi qindoomina ogeessan kunuunsa kan gaafatu waan ta'eef xiyyeeffannaan kennamee hojjetamaa kan jiru ta'uu itti gaafatamaan waajjira misooma beelladaa fi qorxummii godinichaa Dr. Malaakuu Taayyee himan. Misooma horsiisa lukkuu kanas guddisuun fi hunda bira akka qaqqabuuf cuucuuwwan guyyaa tokko irraa kaasee hanga ji'a sadii jiran qonnaan bultootaa fi waldaaleef raabsamaa turuu isaa eeruun kanarraayyis bu'aan argamaa akka jiru himaniiru. Lama karoorfannee jira cuucii guyyaa tokko. Cuucii guyyaa tokko kana guddisnee lukkuu ji'a sadii naannoo 350 bara kana karoorfannee jira jechuudha. Kun qonnaan bulaadhuma aanaa guddina kana keessatti rabsamanii oomishaaf oomishtummaan killee akka dabalamu ta'a. Bara hojii bara 2011 keessa naannoo 50,000,000 oomishni killee argamuu danda'ee jira. Bara kana immoo naannoo 59,000,000 karoorfannee jira jechuudha.